Wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin wa ba'd. Alhamdulillah, akkuma dhageessanii niyyaan bareedduu niyyaa akkamiinii baatii Ramadaanaa tana simachuu qabna? Keessa keenya niyyaa maal niyyachuu qabna? Akkamitti wanni Rabbiin keessa keenyaa arkuu nurraa eeggamu hoo baatii Ramadaanaa tanaa wajjin wal qabatee maali waan jedhu irraa akkuma dubbatametti, baatii tana keessa baatiin tun baatummaan isummaanuu baatii rahmataati. Wanni guddaan qalbii teenya keessaa Rabbiin nurraa arguu qabus rahmata. Qalbii teenyaa rahmataan guuttamte baatiin Ramadaanaa tun nurra seenuu qabdi. Rahmataan guuttamte hoggaanii fi jennu maali? Yoo godhuullee dadhabde ha qabu rahmata san waan qabuunis rahmataas godhuudha wajjin. Kan qabnelleen akkamitti qalbii teenya keessa khayriin jiraachuudha qabdi. Yoo qabaanne godhuu jechuun akkuma gurbaan jechuun yeroo hedduu dubbii tana irra deddeebinaa, biyyee teessu ta ol tuulamtee teessu hoggaanii fi argee ummata ammaas abaar itti bu'ee jiru, hongeen tuyxee jirtu, beelawanii jiran hoggaa argu, "Yaa Rabbi," jee, "silaanii fi biyyeen tun midhaan taate kiyya taate fuudheetumaan rakkoo hawaasni keessa jiru kana irraa baasa," jee. Waan kanaan hoggaa inni akkas jedhu, Rabbiinis "Sadaqaa ta'e sirraa qeebale," jeen. Nabii gaafa san jirutti, "Yoomiin sadaqadha?" jeen. "Barati biyyuma gammoojjii keessa akkana lafa ol tuulamtee teessu tana silaa midhaan taate fudheetiin kan nan jenne." Wanni Rabbiin nurraa eegus rahmatuma hanqasii tokko qabaachuu. Osoo hin qabaachuu baadhe illee, yoo hin qabaanne illee, keessi keenya rakkataa hunda silaa hin danda'e waliin hin gahaa. Akka silaa simbirroon ilmoodhaaf akkamiin waa afaan gurti, osoo silaa an dandeettii qabaadhe nam tokko rakkachuu hin fedhu. Duuba baatiin tun baatii rahmataati. Rahmatuma san Rabbiin qalbii teenya keessa arguudha. Kun egaa ka hin qabnee akkas je'eeti rahmata namaaf godhee Rabbiillee rahmata nuuf godha. Ka qabu hoo duuba yoo dandeeyyisee, ka qabu yoo danda'e timira itti furan taatus, ruuza kiiloo lamaa sadii illee maan taane, yoo kiiloo 20 illee dhiisi, ruuza taatus, wooma namni itti furu, waan namni silaa soomana kana meeqaatu cinqii keessa seenee, dhiiroo mee akkamittiin keessummaan guddoon tun na dhufte, akkamittiin ol naqa jedhee, gamana gizee ilaalus waa takkan arku, fuuldura gizee ilaalus waa takkan arku, hudduu duuba gizee ilaalus waa takkan arku, alaayis naman qabu, keessaayis naman qabu, meeqaa akkasi cinqamee jira. Kana hunda dandeessu, "Yaa Rabbi, an silaa yoo ka beeyte nama rakkataa beeytu san, ka Rabbiin si beeksise san, yaa Rab," du'aa'ii godhuufi yoo hin qabaanne, yoo dandeesse immoo gargaaruu jechuu. Wooma dandeessu, 500 qabaattus, 1000 qabaattus, rakkoo keessaa haa gammachuudhaan kan beeytu jechuudha. Nama meeqaa jira, manguddoo nama gurguddaa kana kan deemee dalagachuu hin dandeenye. Haa ammaasis namni quba hin qabne kanaa jira. Kanuma kadhachuu sanuu hin dandeenye jira. Ha kadhatu numaatu dirree baafateetu kadhatee waa argataami. Ha waa takka hin qabne, Rabbi malee waa takka hin qabne. Ha ammaas kadhachuudhaas hin beekne meeqaa jira. Akkanaa kana hundaafuu wanni guddaan baatii Ramadaanaa tana ittiin qeeballu qalbii teenya keessa rahmanni jiraachuudha. Maal jaa hadiisa keessatti? "Irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa." Yaa warra lafarra jirtan, rahmata waliif godhaadhaa jee bar. Miskiina hin jenne, dureessa hin jenne, hundinuu rahmata waliif godhaadhaa. Qalbii teenya keessa rahmanni san haa jiraatu. Rahmanni qalbii teenya keessa, miskiinninis qalbii tee keessa rahmanni haa jiraatu. Tujjaarrinis qalbii tee keessa rahmanni haa jiraatu. Hundummaanu, xiqqaanis guddaanis. Gaafa qalbii teenya keessa rahmata san Rabbiin qalbii teenya keessatti arge, nutilleen Rabbiin rahmata nuuf godha jechuudha. Man laa, maal jaan hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? "Laa yurham man laa yarham," jaan. "Man laa yarham laa yurham." Namni rahmata namaaf hin goone rahmanni hin godhamuufi. Keessa keenya hundinuu akkuma jirutti jechuudha. Aljuud min mawjuud jechuudha. Maal, re'een hankuma sii dorrobdiimi? Re'een hanka horiin dorrobdu jechuuf jedhan kaa. Maaliif, wanni hundinuu likkuma siitti. Miskiinninis akkuma miskiinummaa isaa sanitti qalbii keessa rahmanni jiraachuu qaba. Kanaa gadi jiraa jechuun jiraachuudha qabdi. Akkuma hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal nuun jaan? Namni jaan duniyaa tana keessatti nama isaa olii ilaale nama Rabbiif galata hin galchini jaan. Gidee hundoo ilaale, abalufaan tanaas qaban, tanaas qaban. Duniyaa keessatti nama sii gadi ilaali jaan. Miskiinummaa keessa yoo jiraattes kasirra hamaa meeqaa jira. Ah, dhiiroo akkamitti jiraatanii? Abbaan afaanoo akkamitti jiraatanii? Namnummaan kana hin qabne. Yeroo takka haati daa'ima isiitii wajjin mana keessa jirti. Mana roobni itti roobeeti mana hunda irra diigee mukni tokko akkana qorqorroo gubbaa qabe. Kana daa'imni laaleeti, daa'imni haati kanatti roobaa wajjin, rooba itti roobu kanaa wajjin cinqamtu sana arkee, "Ah, yaa ummaa," jeen. Daa'imni xiqqaa "Yaa ummaa," jeen. Mee namni muka xiqqaa kana hin qabne akkamitti jiraata jeen. Nuti muka xiqqaa kanaatutu maal godhee, muka gartee akka keenchiitti maal deebisu irraa qabe. Mee kana hin qabne akkamitti jiraata jeen. Nuti kanaan nurraa qabe, hanqa kanaa wayii qorqorroo kanaa nu gubba qabe. Beek, roobni gama hundaan itti seene, mana hunda hochiise. Xiqquma hanquma gubbatti hafe sani. Mee namni kana hin qabne akkamitti jiraata? Laal, qalbiin daa'imaa rahmata qabdi. Nutis haala nuti keessa jirru arkuudhaa wajjin kanurra hamaa meeqaa jira. Bar silaan danda'e kanarra hamaadhaa san rakkoo san irraa hin fura jechuudha. Beek, Rabbiin namta akkatti naa jamu. Nutti isin hajamu beek. Bikka takka silaa hundaahu jechuudha. Osoo nii fi nama kana nama gartee Rabbitti amane qalbiin cabuudhaan sodaadha malee jee, silaa warra Rabbi kafare faa dachii fi samiis waa hunda ziqiyaan godheef jee. Wanni Rabbiin nurraa barbaadu durummaa guddoo sana osoo hin ta'in rahmanni keessa keenya jiraachuudha. Ka miskiinaatis ka sii gadi ilaaltee rahmata, ah, sila akkamii ka Rabbiin nurraa barbaadu kana malee Rabbiin ni beeka nama kana hundaa'u jechuudha. Wanni godheef nuti irhamu maali? Rahmata waliif godhaa, Rabbiinis rahmata isiniif godhaa. Karaa rahmata Rabbiin itti namaaf godhu keessa rahmata qalbiin teenya rahmataan guutamtee nama nurra hamaadhaa san laaluu jechuudha. Duniyaa keessatti nama sii gadi ilaali. Nama sii olii ilaallaan nama Rabbiif galata hin galchin jaameeti katabama jechuudha. Nama sii gadi ilaallaan nama Rabbiif galata galchetti katabama jechuudha. Kuni duniyaa keessatti, diin keessattoo nama sii olii ilaali. Hay, nuti ni salaannaa miti. Ka sii olii ilaali. Gidee hunda diin keessatti nama sii olii ilaali. Gidee hunda ati ifirraan jaalatinii bakka jirtu sanitti namni akkam, namni nu olii hedduu jira diin keessatti. Yoo dhabde kunoo sahabaa dhalaalta. Diiniif akkamitti aarsaa hedduu kafalan, qabeenya isaaniitii fi lubbuu isaaniitii fi waa hundaa'u diiniif godhan. Ha hoggu takka illee jechuudha. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Diin keessatti bar osoo isaan beelaan bulaniiti ilmaan illee beeleysanii ayanni Quraanaa buute jechuudha. Ayanni tun katti buute. Keessummaan ergamaa Rabbii mana ergamaa Rabbii keessa humaa takka hin jiran. Kana keessummaa tana eenyuun naa keessuminna ana jeeyyaa ergamaa Rabbii. صلى الله عليه وسلم. Hoggaa kana keessummaa ergamaa Rabbii fuudhee har'a keessummaa ergamaa Rabbiiti waan qabdanna waa takka hin qabu jetteen, qoonqoo ijoollee malee. Aboo, keessummaa jabdu, keessummaa ergamaa Rabbiiti. Sanuma ijoollee suutan raffisi. Tanuma ijoollee san. Suutatti ijoollee raffisteeti, osuma ibiddarra jirteetti osoo eeggattuu ijoolleen hoggaa rafte. Fuutee nyaata ijoolleedhaa, hiraata ijoollee san keessummatti as baastee, ifaa suutuma dhaamsitee, lambaa waan ibsatan gaafa sanitti akka nama nyaatuutti isaan camcam jaan, keessummaan ergamaa Rabbii nyaattee bulte jechuudha. Hoggaa kana Rabbiin Quraana buuse. Rabbiin لقد أعجب الله من صنيعكم البارحة, waan isin eda dalaydan sanirraa Rabbiin isinirraa jaalate jedhu. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Aayanni tun buute jechuudha. Osoonii fi ifiifis haajaa jabduu qabaniiti ifii quufanii osoo hin ta'in kabiraallee akkasin nyaachisan laan ifiif beelawanii. Amma sanii miti, ifiif beela hin jirtu, shari'aan ifiif beelawaa hin jettu hin jirtu. Suni kabajaa ergamaa Rabbiitiif qaban صلى الله عليه وسلم sanii wajjinis wal qabatee waan san dalagan. Isaan garuu wanni barbaadamu wooma tirfiidhaarraa yoo ni fe'ati waan wooma tirfiirraa kan sirra hamaadhaa meeqaa jira. Haa wal gargaaru, keessa keenya raammanni haa jiraatu. Gizee hundaa'u kasii olii kana laaltee hiraartee, mee ah, laal, kun qalamaas mana dibate, kunis akkana jedhe, kasii gadi ilaali, inni akkanaas godhate, nuti akkana jirraa jettee Rabbi wajji wal loltaa. Nama sii olii yoo laalte duniyaa keessa gizee hunda, ah, abalu faatti kana hamtuu dalagu laal isa fakkanna. Rabbiin ni beekaa miti? Wanni nurraa barbaadama nuti qalbuma teenya keessa raammanni jiraachuudha malee ta abaluutii mi qoxaarii abaluu ta'uu nurraa hin barbaachisu. Qoxaarii hisaabduu abaluu, nama abaluu hisaabuu abaluu akkana ni qaba innee kanamaa osoo hin ta'in keessummaan keenya rahmataan guutamuudha wanni Rabbiin nurraa barbaadu. Saniif warra keessa isaaniitis rahmataan guutamee nama biraatiif illee rahmatu san irraa Rabbi nu haa godhu. Isaanis wal jala gahaa jirti. Gaafii yoo qabaattaniis ni fudhanna gaafii. Inshallah, nama si waliin ilaalin uumama qabdiin rahmata godhaa jedhanii jiran. Kanuma inshallah bishaan illee yoo warra soomana kanaaf dhiyeessan akkanaa jira. Bishaan illee warra soomane waan guddaan hadiisumaa hojjaa bar ergamaa Rabbiitiin صلى الله عليه وسلم dhufaniiti, namni nama soomanaa fursiise ajrii nama soomanaa saniitutu isaafis deema jeen. Adii sana kan yaa argamaa Rabbiin hundinuu waan itti fursiifnu qabnaa jaaniin, nuti waan itti fursiifnu timiraas hin qabnu jaaniin, aannan hoo jeen aannanis hin qabnu jaaniin, haa bishaanumaan namni fursiisee hunuma argataa jechuudha. Bishaan qabaatteetis silaan kasanirra wayyaa qabaadhee isiniin fursiiseettee ati habbuuqquma takka, habbuuqqa aannanii haa taatu, bishaanii haa taatu, timira takka haa taatu, yoo fursiifte ajrii sanni argatta, Rabbirraa ihtisaaba goote jechuudha. Saniifi kuni waan takka namni hundinuu aljuud min mawjuud, namuu hankuma maal jaaniin afaan Arabaatti, muddu rijlaka alaa qadri firaashaka jaan. Akkuma hankuma firaasha keetii takka miila kee diriirfadhu, hankuma firaasha keetti dhaab. Gaafiin biraa yoo jiraate. Aya, maal jettan? Zakaanis, zakaan dirqama. Zakaan dirqama. Namni zakaan irratti, zakaanis amma kuni dirqama lamaatu irra jira yoo danda'e. Dirqama zakaatii fi dirqama hajjiiti. Kun kanan kuffisu. Kanaafi lachuutu waliin dandeenyaan hajji zakaas baasi, hajjiis godhi jennaan. Yooniif immoo zakaa hin godhin, zakaa sirratti hafee jira, hajjiin godhee jee dirqama hajjii san. Warra rakkataa keenya gizee hunda duniyaa keessatti nama isaanii gadi ilaalee Rabbiif galata galchu Rabbi nu haa godhu. Gizee hunda warra duniyaa keessa nama isaanii olii ilaalee ijji dhiidus Rabbi nu hin godhin. Suni bololaadha tahaa, bolola duniyaa irrattis waa takka nagartu, waan Rabbiin namaa katabe malee naguma ijjinis nama dhidhiitii, Rabbii isin argatu, namaa isin argatu. Gizee hunda kuni maaliif akka budaan na eedanuma ja'an kunis jechuudha. Hogguu takka gammachuun qabu inniniis. Saniifi warra qalbii isaanii keessa xumaaniinaan seentee nama isaanii gadi ilaalu duniyaa keessa gizee hunda. Ka isaanii olii gizee argees Rabbii kenneefimi, yaa Rabbi itti dabaliifi tasaatii miti gammadi jechuu nama kana gizeenii fi nama sii olii arge. Warra qalbiin isaanii keessa akkasitti qalbii Rabbiin fadhu taate Rabbi nu haa godhu. Qulqullina qalbiidhaa kana Rabbi nu haa kanu. Namuma agarru hundaafuu, nama kana hundaafuu rahmata godhuu, namni kunis meediin Allah kun akkana innee qubaan nama addaan guuruu miti. Namuma agartu kana hundaa'u uumaa Rabbiiti jedhee qalbii bareedduudhaan, ija bareedduudhaan warra wallaalu Rabbi nu haa godhu. Ija hamtuudhaan nama wallaalu Rabbi nu hin godhin. Xiqqaa keenyaafillee rahmata godhu Rabbi nu haa godhu. Guddaa keenyaafillee kabajaa warra godhu Rabbi nu haa godhu. Xiqqaa guddaa kabaju Rabbi nu haa godhu. Ilmaan jechuudha, dhaloonni haareenni lafaa ol deemus dhaloota manguddoo fiitillee kabaju jechuudha. Haadha abbaallee kabaju akkasii san Rabbi nu haa godhu. Gurguddoonis rahmataan guuttaman Rabbi nu haa godhu. Warra waan fokkottuu irraa dhaalanii, warra waan gaarii irraa dhaalan Rabbi nu haa godhu. Warri nama dura jirus warra waan gaarii dhaalchisu. Wama gaarii dubbatu, wama gaarii dalagee waan gaarii dhaloota dhaalchisu Rabbi nu haa godhu. Saniif gizee hunda dhaloota keenyas dhaloota sharriin guutamee mi dhaloota khayriin guutame Rabbi nu haa godhu. Bikka sharriidhaa san khayrii warra guutamu Rabbi nu haa godhu. Wama gaarii waan ifiin feetu obboleessaan fadhiisan, warra qalbiin isaanii waan akkasiitiin guutamte Rabbi nu haa godhu. Warra gizee hunda anumaaf je'ee ta nama biraatiif hamtuu ifiif gaarii fadhuu miti. Warra namaafis gaarii fadhu jechuudha. Wama ifiin fadhu san waan gaarii namaafillee fadhu Rabbi nu haa godhu. Waan ifiin jaalannu warra obboleeyyaniinillee jaalatu Rabbi nu haa godhu. Rahmataan qalbii guutamte qalbii teenyaas Rabbi nu haa godhu. Ibaadaa tanaas Rabbi nu haa laaffisu. Warra Ramadaana kanarraa qooda guddaa qabu Rabbi nu haa godhu. Khayrii hedduudhaan Rabbiin isaanii osoo Ramadaanni seenne Rabbiin namaaf kataba. Galmeen isaanii jechuu galmee haalaan sadarkaa takkaffaarra jirtu waan gaarii dalaguudhaan warra akkasi galmeen isaanii barreeffamteenii fi Ramadaanillee irra seenu Rabbi nu haa godhu. Waan hanqaafe kana keessa Shaabaanas barakaa Rabbi nuuf haa kaayu. Ramadaanaanis Rabbi nu haa gehu. Ramadaana keessaas dhaabbachuu fi ibaadaa godhuu, waan Rabbiin jaalatu dalaguudhaas Rabbi nu haa laaffisu. Waan Rabbiin hin feene dalaguurraa Rabbi nu haa fageessu. Waan sanillee Rabbi nurraa haa fageessu. Khayrii duniyaa akhiraa Rabbi waliin nu haa gamu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. Warra qajeelte wajjin warra qajeelu Rabbi nu haa godhu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك منه نبيك محمد عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.